biyyi tokko badhaadhinni ishee mirkanaa'ee imala guddinaa ishee itti fufsiisuuf nageenyi keessoo ishee mirkanaa'u murteessaadha. Kanaaf fakkeenya guddaa kan ta'u immoo biyya Singaapoor yoo ta'u yoo nageenyi keessoo mirkanaa'u ta'e immoo carraan mudachuuti malu carraa Sooriyaa fi Yemen mudate ta'uu mala. Hayyoonni saayinsii siyaasaas biyyi nageenyi keessoo ishee mirkanoofnee fi tokkummaa hin qabne guddina ariifachiisaa galmeessuun ulfaataadha jedhu. ሰላም ማለት ህዝቡ አንድነት ነው የሚያሳየው። nageenya jechuun tokkummaa lammiilee biyyattiitiin kan ibsamudha. Kanaaf nageenyi yoo jiraate lammiileen tokkummaa cimaa qabu jechuun ni danda'ama. Kun immoo birmadummaa biyyaa mirkaneessuu fi faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf qooda olaanaa qaba. Nageenya keessoo ofii osoo hin mirkaneessin faayidaa biyyaalessaa mirkaneessuun ni ulfaata. ሰላም ምን ያህል መጠበቅ አለብን? ያለ ውስጣዊ ሰላም ሀገራዊ ጥቅም ማሳካት ይከብዳል። Itoophiyaanis waggoota hedduudhaaf rakkoo walitti bu'iinsa biyyattii keessatti mudachaa tureen sadarkaa eegamuun guddachaa akka hin turre kan himan hayyoonni kunneen kun immoo dhaabbata cimaa dhabuu fi rakkoowwan mudatan mariidhaan irratti hanqinoonni jiraachuu himuun kana furuufis muuxannoo biyyoota guddatanii fudhachuun murteessaadha jedhu. አንድ ችግር እንደገጠመን ወዲያውኑ ተናግረን በዛ ጊዜ በሚመጥን መልኩ መፍታት ካልቻልን ወይ መቀመር ካልቻልን rakkoon tokko akkuma mudateen dafanii ariitiidhaan furmaata kennuun yoo hin danda'amne walitti bu'iinsi babal'achaa deema. Rakkoowwan mudataniif fala hatattamaatu barbaachisa. Kanaaf dhaabbata amansiisaa qabaachuun murteessaadha. Hawaasnis rakkoowwan mudatan furuuf beekumsaa fi hubannoo gahaa horachuu qabu. ህሊናም ልቆ መገኘቱ ለብሔራዊ ጥቅሙ ቅድሚያ በመስጠቱ Itoophiyaa keessatti nageenya itti fufiinsa qabu mirkaneessuufis mootummaa fi uummata gidduutti walamantaa fi hunda dura faayidaa biyyoolessaadhaaf dursa kennuun murteessaa akka teessimaniiru. ማንኛውም የሰላም እርምጃዎቹን tarkaanfii nageenyaa kamiyyuu fudhachuuf karoora nageenyaa baafachuuf dursa uummanni kiyya jedhee fudhachuu qaba. Kanaaf tarkaanfii fudhatamu kamirrattuu hirmaannaan uummataa murteessaadha. መወሰድ አለበት። ስለዚህ የህዝብ ፍላጎት በዛኛው ሰላም እርምጃ ላይ ማስቀደም አለበት። መንግስትና ህዝብ ጋር ቁልፉ አለ። Furtuun mootummaa fi uummata bira jira. Mootummaa fi uummanni yoo gargar fagaatan rakkootu mudata. Kanaaf dhaabbilee amantaa, afoosni fi dhaabbileen biroo tuffii tokko malee mootummaa waliin walitti dhiheenyaan hojjechuu qabu. Kanaaf akkuma marii biyyaalessaa irratti eegalame mariin dhimmoota keenya furaa deemuu qabna. Kan kanarraa hafe faayidaan biyyoolessaa iyyuu waliif nu galchuu danda'a. ነገሮች ላይ በደንብ ተናግረን አሁን ይሄ ብሔራዊ ምክክር አይነት ተቋማቶች ሄደው ተደራድረን የምንፈታውን እንፈታለን። የማንፈታው ጋር ግን ማን ይዳኘናል? ብሔራዊ ጥቅማችን ይዳኘናል ማለት ነው። lammiileen Itoophiyaa si tokkummaadhaan milkaa'ina hidha haaromsaa irratti agarsiisan nageenya keessoo isaanii mirkaneessuun faayidaa biyyoolessaa kabachiisuu irrattis hojjechuu akka qabanis ibsameera.